Kumsaa fi soolan keessa. Waaqoo fi gammeen kuni hin baranne ta'ee hin beekuun. Tokko. Harar. Lama. Harari? Harar haraan jalqaba. Amboo. Amboo. Dhumeera. Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenyaa. Qophiin keenya harraa eegalee jira. Qophii keenya harraatiin keessummaa wayii tokko isiniif qabadhee dhufeen jira. Isa wajjin yeroo keessan guba. Kutiga. Tole, maqaan koo Amaanu'eel Taaffaseen jedhama. Jechuun iddoon dhufe beekamaadha. Amma kanattis wal ilaalchisan qabu mucaa Oromiyaati. Dhala Oromooti. Hojii nan hojjedhu. Waanuma hin danda'iin hojjedha. Waan hin hojjechuu danda'u waan hin dhiisuu hin qabu. Irra caalaa garuu hojii koomedii, hojii aartiin hojjedha. Hojii koomediin alatti hojii dabalataa waan hin hojjedhu qaba. Daayireekti nan godha yookaan qajeeshuu jechuudha. Al tokko tokko hojii kiliippii nan hojjedha. Innis hojii aartiiti garuu. Kan kanarraan alaa waan humni koo danda'uu fi waan dandeettiin koo danda'u hundayyuu nan hojjedha. Waa hin fiddi taanaan. Kanaa wajjiniin. Waan ol qabatu maa waan barbaade hin taane nama qaban hirkaa fuudhuus yoo ta'e jechuudha. Gara hojii koomediitti dhufu wanti na kakaase hin jiru. Koomedii matu gara koo dhufe. Inni dhufe bariidha nan yaadadha guyyaan sun kamisaa. Ganama barii sa'aatii 11 keessa manni rurrukutama. Banuu yuu dideen ture balbala. Kanaan booda gaafa ka'ee banuu ani koomediidha ani aartiidha gara keen dhufe maaf nan simattu naan jedhe isatu gara koo dhufe. Akka hafuuraa haa ta'u akka foonii haa ta'u garuu gara koo dhufe nama ganamaan gara kee dhufe immoo simattaa nan simadhe akkasittiin walitti baane aga harraa walii wajjin jirra wal ammannee deemna walii wajjiniin bullaa walii wajjin kaana jireenyi keenya tokko ta'e. Namni fakkeenya naaf ta'u koomedii kan akka abbaa lataa, olii naggaafaa, namoota akkas akkasii isaanii fi gartuun isaanii baay'ee jira. Isaaniin faa ilaalaa turre dhugaa dubbachuuf baay'ee jaalladha. Baay'een natti tola hojiin isaanii. Hojii aartii irratti dabalatee hojiin hojjechuu barbaadu dhugaa dubbachuuf yeroo kamiyyuu hojiin hojjechuu barbaadu hojii. Daldalaa yookaan hojii biizineesiitti natti fakkaata. Hojii biizineesii baay'een hojjechuu barbaada. Sababiinsaa hojii aartii kana beekamaadha. Hojiin aartii keenya baay'eensaa deeggarsa hin qabu kun koomedii kootu hin taane dhugaama jirudha. Kanaafiyyuu aartii keessa baay'een turuu barbaada. Hojii aartii baay'een hojjechuu barbaada. Amma hin jalqabne yoo malee hojjenne sana hojjechuuf immoo qarshii baay'ee murteessaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Kennaa si keessa jiru akka yaadde tokkotti wanta gara kee dhufe waan uummata kana madaalattu akka yaadde tokkotti hojjechuu fi birriin baay'ee murteessaadha. Waan tokko hojjechuun hin danda'amu jechuudha. Kanaafiyyuu hojii biizineesii baay'ee mana hojjechuu barbaada. Hojii biizineesii gaafa hojjedhu garuu ittumaan hojii aartii kana hojjechuufidha. Moora kanaafiyyuu hojii biizineesii fi hojii aartii ol faana deemsisuun karoora gosa guddaadha. Waaqni guddaan immoo nu gargaara jechuudha. Wanta dandeenyu sa'aatii dandeenyutti sa'aatii humni keenya danda'etti hojjenne hin finna. Kanaafiyyuu waan tokko narraa eegina. Ani yoo ofii koo irraa waa eegaa hin jiru attamittis hin narraa waa eegdu. Wanti narraa eegamu tokko hin jiru. Waan hin danda'ummoo yeroo hin danda'utti nan hojjedha waan hin hojjedhummoo. Nan fida waan narraa eegina. Hojii hedduu jira hojii hedduu qabna. Hojii hedduu qabnu garuu yeroo dandeenyetti. Yeroo itti haallumti keenya nu danda'e nu iyyametti karaa TV'dhaanis kallattii garaagaraadhaan hojii hojjennu hedduu jira. Inni jira garuu teessaniin eegina hojii hojjedhaas. Akka waliigalaatti hojii aartii utuu sirra ta'e waan jettu inni jedhu kuni wanti sirra ta'e yoo waan jiru miti kanaaf. Dhiifama garuu jechuun. Otuu sirrii ta'e waan jettu gaafa jedhamu waan hundi isaa sirriidha waan ta'eef yookaan wanti baay'een isaa sirriidha waan ta'eef wanti sirratu wanti xixiqqoon hin sirranne jettee yaaddu yoo jiraatedha.
gama kan keenya ran dhugaa gaafa dubbannu waan ta'e sirrate iyyuu hin jiru. Itti namminee sirreessuu qabnaadha malee. Guyyaa sadii carraa biyya kana bulchuu sii kenname. Guyyaan sadiin xiqqaattituu guyyaa torban tokkofaa ta'e waan baay'een sirreessa. Seema guyyaa sadii kana keessatti garuu inni guddaan jireenya koon jijjiiruu barbaada. Kanaaf iyyuu guyyaa jalqabaa wanta qarshii argamsiisu birreechuudha amma biiliyeena 10 hatee haala mijeeffadhee iddoon qarshicha tuulladhu. Sababiin isaa guyyaa sadii booddee achi jiru waan ta'eef akkam ta'e ta'ee qarshii kana laala. Maalin jedhaa amma biiliyeena bileenni 10 baana gaa'ee garuu bileenni 11 hatee iddoo biraa kaawwachuudha. Warqee kana hatee iddoo biraa kaawwachuudha. Kan halkanii guyyaa hojjechuudhaan nan mirkaneessa. Inni lammaffaan immoo jira biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessa uummati sammuu duwwaa tokko jira. Uummata sana iddoo itti galcha. Jira ilaa artistiinsaa, dooktariinsaa, xiinxalaan siyaasaasaa, baadiyyaansaa, magaalaansaa, inni namni amantaasaa hundisaa duwwaa kan ta'e biyya kana jeequtu jira. Nafxanyaa jedhamu isaan kaname gara fuulduraatti eessa bu'e jedhee amma namni dhabutti iddoo ta'etti naqa. Lafa barbaade ta'u malee dhuguma jedhaa asuma dhugumaati. Jechuun sabaaf sablammi biyya kanaa kan jeequ, nagaa biyya kanaa kan jeequ, waan baay'ee kan jeequ isaanitti dabalatee immoo jira. Horumtiin nu fakkaatanis nu keessas waan baay'ee jira. Isaaniinis nan calala. Kun guyyaa lammaffaatti garuu ergan birrii kola hamma asitti tuulladhee booddee isaan kanan iddootti deebisaa. Kan biraan guyyaa sadaffaafaatti immoo irra deebi'ama birrii fa'aa tuula. Guyyaa ilaala amma qarshii koo tuulladheera warra biyya kana jeettu tasgabbeesseera. Kanaan booddee immoo isa itti aanutti guyyaa sadaffaa booda gaafan taayitaa irraa bu'u booddee wajjiniin dhiibbaa'amee maal jedhee taayitaatti akka hin deebi'uu fi namoota hin ijaarradhaan. Namoota jajjaboo, namoota waan meeqa danda'an ijaarradhee erga irraa bu'ee itti deebi'uun qaba. Faayidaan ishee guddaadha waan ta'eef kanaaf iyyuu kana faan godha garuu guyyaan sadii natti xiqqaatti